Barnoota keenya har'aatiin jechoota sagalee laafaa lamaa ol qaban waliin ilaalla. Jechoonni sagalee lamaaf lamaa ol qabaachuu ni danda'u. Barnoota keenya kutaalee darbaniitiin jechoota sagalee lama qofaa qaban waliin ilaalaa turre. Barnoonni keenya har'aa jechoota sagalee laafaa lamaa ol qaban ta'a. Jechi tokko hanga sagalee of keessaa qabuun barreeffama. Kana jechuun sagalee lama yoo qabaate sagalee lama irraa sadii, afuriif isaa ol yoo ta'es sagalee sadii, afurii fi isaa ol irraa ijaarama. Jechoota sagalee laafaa lamaa ol qaban keessaatii jalqaba kanarratti jechoota sagalee sadii qaban waliin ilaalla. Akkuma asirratti argaa jirtan kana sagalee tokko, lama, sadiidha. Sadan kana walitti dabaluudhaan jechoota sagalee sadii qaban ijaareetu jira. Jechoota sagalee sadii qaban ijaareetu jira jechuudha. As keessatti kan jettu kana fakkeenyaaf yoo fudhanne sagalee sadii qabdi. Gaafa waamnu bitate. Jarreen kun sadan walitti dhufaniitu bitate kan jettu nuu kennite jechuudha. Asirratti akkuma argitan gaanus maal goonee jira? Bitate. Jarreen kana walitti qindeessinee gaafa waamnu bitate kan jettu nuu kennite jechuudha. Jechoonni warreen kaanis jechoota sagalee sadii qaban afaan Oromoo keessatti baay'eetu jiru. Isaan kana ofii keessaniiti arraba keessanii irratti sagalee meeqan walitti dhufaa jira kan jedhu kana dhaggeeffachaa barreessuu dandeessu jechuudha. Kana warreen kun akkuma argitan sagalee sadiidha. Toorri hundumti isaayyuu ammatti kan nuyi qabannee jirru warreen kana hunda erga waliin ilaallee booddee gara xumuraa irratti jechoonni sagalee afur qaban ni jiru. Ammaaf kallattiimaan haalli ijaarsaanii kun ifa jedheen abdii qaba. Haalli isaan ittiin taa'anis baay'ee waan nama rakkisu miti waan ta'eef jarreen kana isiniitii dubbisaa. Adaba, adaba, ajaja, ajaja, atara, atara, bitate, bitate, barana, barana, cimina, cimina, adaamaa, adaamaa, alagaa, alagaa, barataa, barataa, baraare, baraare, baajata, baajata, bilisa, bilisa, gumaata, gumaata, gidiraa, gidiraa, gajaraa, gajaraa, dabale, dabale, dalagaa, dalagaa, cabaqaa, cabaqaa, hacaaluu, hacaaluu, heeruma, heeruma, olola, olola, qoricha, qoricha, riqicha, riqicha, tisiisa, tisiisa, haamilee, haamilee, hiriyaa, hiriyaa, gulufuu, gulufuu, fiigicha, fiigicha, maamila, maamila, meetira, meetira, jaalala, jaalala, jeedala, jeedala, sibiila, sibiila, waamicha, waamicha, weerara, weerara, zayitii, zayitii. Hanga ammaatti jechoota sagalee sadii qaban akkamitti akka uumamanii fi waamaman waliin ilaalaa ammaan kana geenyee jirra. Itti aansuun jechoota sagalee afur qaban waliin ilaalla. Hanga xumuraatti waliin turaa. Jechoota sagalee afur qaban akkamitti akka isaan ijaaramanii fi dubbifaman kan waliin ilaallu ta'a. As keessatti atileetii jecha jedhu kana yoo ilaaltaniittu ta'e sagalee afur qaba. Inni tokko A, T, L, T.
Sagaleen arfan kun walitti dhufaniitu jecha atileetii jedhu kana nuu kennu jechuudha. Akkuma asirratti argitanii toora meeqaan jiru? Toora afuriin jiru sagaloonni as jiran. Sagaloonni arfan kunii walitti dhufanii dhumarratti jechoota kana nuu kennu jechuudha. Jechoota kana nuutii kennu. Jechoota kana immoo meestii waliin dubbisaa ilaalaa deemna. Atileetii, atileetii, abukaadoo, abukaadoo, tiraafikii, tiraafikii, quruphisa, quruphisa, qaroomina, qaroomina, ramadamuu, ramadamuu, hubachiisa, hubachiisa, bashannana, bashannana, dagaagina, dagaagina, cuquliisa, cuquliisa, dararama, dararama, asoosama, asoosama, magariisa, magariisa, maaraatoonii, maaraatoonii, maxaaxaarii, maxaaxaarii, kibiriitii, kibiriitii, tajaajila, tajaajila, ocholoonii, ocholoonii, sodaachisaa, sodaachisaa, yaadachiisa, yaadachiisa, kabajamoo, kabajamoo, filatamaa, filatamaa, amajaajii, amajaajii, sanaaficcaa, sanaaficcaa, miliyoona, miliyoona, galatoomaa, galatoomaa, falaasama, falaasama, atoobisii, atoobisii, rifachiisuu, rifachiisuu, gufachiisa, gufachiisa, yaadatamaa, yaadatamaa. Barnoota keenya har'aatiin jechoota sagalee laafaa lamaa ol qaban waliin ilaallee jirra. Dandeettiin ilma namaa shaakalliiwwan dabalaa deemuu fi kan dhageessan kana barreeffachuun irra deddeebi'uun shaakalaa. Namoonni karaa onlaayinii barachuuf fedhii qabdan lakkoofsa armaan gadii kanaan nuu bilbiluu dandeessu. Haala gaariitiin isin barsiisuun abjuu keessan ni dhugoomsinaa. Torban gaarii.